Taphattoonni sarara fuulduraa Awurooppaa sadi Erling Braut Haaland, Harry Kane fi Kylian Mbappé bara dorgommii kana goolii 57 galchuun badhaasa kophee warqii Awurooppaaf waliin morkatu. Erling Haaland bara dorgommii kana goolii 100 galchee xumuruu danda'a jedha ragaan hoftaa. Dabalanni isaa akka taanutti qindaa'eera. Manchester City looking for the third goal to put this derby to bed. Ni taphata sarara fuuldura ga'umsa gaarii irra jirudha. Hanga taphateen ol goolii galcha. Kilaba isaa gargaaraa biyya isaa Norway immoo waancaa addunyaatti deebisuuf dhiyaateera. Erling Haaland bara dorgommii kana liigota gurguddoo Awurooppaa keessaa taphattoonni sarara fuulduraa sadan Erling Haaland, Harry Kane fi Kylian Mbappé bara dorgommii haaraa akkaataan ittiin eegalan raajii jedhameera. Taphattoonni sadan hanga ammaatti goolii 57 lakkoofsisaniiru. Erling Haaland taphoota 12 Manchester City fi Norway taphateen goolii 21 galchuun sadarkaa duraarra taa'eera. Harry Kane taphoota 12 Bayern Munich fi Englandiif taphateen goolii 19 galchuun sadarkaa lammaffaarra jira. Kylian Mbappé immoo taphoota 13 Real Madrid fi biyya isaa Firaansii taphateen goolii 17 galchuun sadaffaadha. Taphattoonni kunneen sadan liigii isaanii keessatti badhaasa kophee warqii injifachuuf akka Awurooppaatti immoo sadarkaa tokkoffaan xumuruuf morkiin taasisan hawwiidhaan eegama. Morkattoota taphattoota kanaa ta'uuf eegamaa kan turan taphataan Paris Saint-Germain badhaafamaan Ballon d'Or Ousmane Dembélé sababa miidhamaan bara dorgommii kana tapha 5 qofa taphate. Paawundii miliyoona 100 fi miliyoona 25 Liverpooliif kan mallatteesse Alexander Isak hanga ammaa ga'umsa isaa bara darbee sanatti deebi'uu hin dandeenye. Taphataan Barcelona Robert Lewandowski carraa jalqabarraa seenee taphachuu dhabeera. Bara darbee goolii 54 galchuun ga'umsa olaanaa Sporting Lisbon keessatti mul'iseen badhaasa Garde Muller kan argate Victor Gyökeres Arsenal keessatti ga'umsa sana irra deebi'uuf rakkateera. Harry Kane! Typical Harry Kane finish! BBC'n taphattoota sadan ga'umsa gaariin imalaa jiran Harry Kane, Erling Braut Haaland fi Kylian Mbappé wal madaalchiseera. Taphataan Manchester City Erling Haaland taphoota 12 goolii 21 yoo galchu giddugaleessaan daqiiqaa 47 goolii 1 galchaa jira. Harry Kane giddugaleessaan daqiiqaa 52, Kylian Mbappé daqiiqaa 67 goolii 1 galchaa jiru. Garuu Kylian Mbappé goolii galan 4 haala mijeessuun dursaa jira. Kane fi Haaland goolii 3 haala mijeessan. Bara dorgommii kana kubbaa hedduu tuquun 772 Kylian Mbappé taphataa gareeti jedhama. Harry Kane kubbaa 445 qofa tuqe. Erling Haaland kubbaa 257 qofa tuquun garuu gooliin galchee olaanaadha. Haaland kubbaa hedduu naannoo peenaalitii keessatti yoo tuqu carraa 6 qofa miseensota garee isaatiif uume. Faallaa kanaan Kylian Mbappé 38, Harry Kane 27 carraa goolii uumaniiru. Kubbaa hiriyoota garee ofiif kennuunis Haaland gadaanaadha. Kubbaa 97 qofa taphattootaaf kenne. Mbappén 456, Kane 231 kubbaa taphattoota garee isaaniitiif kennaniiru. Erling Haaland kubbaa samiirraa fayyadamuun caalmaa qaba. Yeroo 25 kubbaa samiirraan rukutamteetti fayyadameera. Kane 12, Mbappén 3 qofa tuqe. Kubbaa argatan gara goolitti yaaluun goolis galchuun Harry Kane milkaa'aadha. Kane kubbaa 45 gara goolitti yaaleen bantaan 45 goolii ta'eera. Haaland kubbaa 54 gara goolitti yaaleen harka 39tu milkaa'e. Mbappén yaalii 77 keessaa harka 22 qofa galche. Garee biyyaalessaa isaanii keessattis ga'umsa mul'isaniin Harry Kane goolii 1 qofa galche. Mbappén 3, Haaland goolii 9 galche. Ta'us biyyi taphattoota sadanii England, Firaansii fi Norway gulaallii waancaa addunyaan ramaddii isaaniirraa sadarkaa tokkoffaarra jiru. Harry Kane bara kana goolii 38 Bayern Munich galche keessaa harki 47 kan isaati. Ifa kanaan yoo itti fufe Bundesliigaadhaan goolii 62 galchee xumuruu akka danda'u tilmaama argateera. Rikardiin Bundesliigaadhaan bara 2021 Lewandowskiin qabame goolii 41. Kane seenaa kana fooyyessuuf taphata. Kylian Mbappén waggaa 8ffaaf walittaansuudhaan badhaasa kophee warqii injifachuuf morkata. Paris Saint-Germain keessatti walittaansuun yeroo 6 bara darbe
darbe immoo La Ligaadhaan badhaasa Pichichi fudhachuun ni yaadatama. Goolii 28 Real Madrid bara kana galche keessaa harki 54 kan Kylian Mbappeeti. Fakanaan yoo itti fufe La Ligaadhaan goolii 42 galchee xumuruu danda'a. Erling Haaland bifa kanaan yoo itti fufe Premier League'dhaan goolii 49 galchee xumuruu danda'a jedha ragaan Opta. Ricardiin Premier League'n bara 2022-23 mataa isaan qabame goolii 36. Ulfaataa ta'uu danda'us kilabaa fi biyya isaaf bifa kanaan yoo itti fufe goolii 100 ol galchee xumuruu danda'as jedhameera. Utterly clinical from Manchester City. Oduu gaggabaaboo simbiraan ga'uudhaaf taphataan duraanii Arsenal Jack Wilshere hojii leenjisummaa kilaba Luton Town eegale. Wilshere taphattoota osoo umurii kubbaa miilaa taphachuu dhaabuudhaaf hin ga'in miidhamni isaan daangesse keessaa isa tokkodha. Taphataan duraanii sarara gidduu Arsenal fi England Jack Wilshere erga kubbaa miilaa taphachuu dhaabee garee dargaggoota Arsenal leenjisaa ture. Amma immoo kilaba liigii tokkoffaa England keessatti murkatu Luton Town leenjisuudhaaf qacarameera. Umurii 33 irratti kan argamu Wilshere Luton Town waliin hojii leenjisummaan boqonnaa haaraa eegaluuf jedhe. Kilabichi leenjisaa duraanii Matt Bloomfield turtii ji'a 9 booda gaggeesseera. Wilshere umuriin koo 8 yeroo tureen gara Luton Town dhufe amma immoo hojii leenjisummaa guutuu Luton Town waliin eegaluun carraa fakkaataa kilaba kana waliin akka milkaa'u abdiin qaba jedheera. Abbaan qabeenyaa Nottingham Forest Evangelos Marinakis Ange Postecoglou gaggeessuudhaan Shondaish qacaruuf jedhame. Nottingham Forest dhiyeenya leenjisaa kilabichaa Nuno Espirito Santo gaggeessuun leenjisaa Tottenham kan turan Ange Postecoglou qacaranis milkaa'an turre. Sababa kanaan Ange Postecoglou'n City Ground gadhiisuu jedhameetiin. Oduu Afrikaa irraa argannetti yoo ceenu gulaallii waancaa addunyaa biyyoota ardii Afrikaatiin Itoophiyaan Burkina Fasoodhaan mo'amuun goolabde. Gaanaan ammoo Komoros injifachuun hirmaannaa dorgommichaa argachuu mirkaneeffatteetti. Abdurrahman Amin dabalata isaa qopheesseera. Wow, they are playing with fire here! Oh my word! What are they doing at the back? And Ethiopia have grabbed one back. Ramaddi'aan Itoophiyaan gara Waagaduuguu imaluun tapha ramaddii xumuraa fi kurnaffaa Burkina Faso waliin taphattee mo'amuun gulaallii waancaa addunyaa goolabde. Taphichas goolii 3-1 mo'amuun ramaddii isheerraa Jibuutii qofa caaluun qabxii 9 sadarkaa 5ffaan xumurte. Goolii takkitti garee biyyaalessaa Itoophiyaa taphataa kilaba kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa Biniyaam Aytan jijjiiramee seenuun dogongora goolii eegaa Burkina Faso hojjete fayyadamuun galchee fi goolii 3 Burkina Faso ammoo kilaba Scotland Heart of Midlothianiif kan taphatu Piirlaandarii Kaaboreen galchuun haatirikii hojjete. Gulaallii waancaa addunyaa kanaan Itoophiyaan taphoota 10 keessaa 2 injifachuun 3 qixaan yoo xumurtu 5 ammoo ni mo'amte. Biyyattiin sadarkaa 5ffaa yoo xumurtu Jibuutii qofa caaluun goolabde. Burkina Faso ramaddii kanarraa kallattiin waancaa addunyaaf darbuuf carraa dhabdus sadarkaa 2ffaan xumurte. Carraa baay'ee dhibbaa ta'ee yaaluuf biyyoota qabxii fooyyeen sadarkaa 2ffaan xumuran 4 jalqabaa keessaa tokko ta'uuf hiree ishee gatti. Tapha biraan Ijiptii 1-0 Giinii Bissaawu injifatte. Osoo hin mo'amin gulaallii waancaa addunyaa xumuruun dorgommichaafis darbite. Muhammad Abdiin goolii Ijiptii ittiin injifatte galcheera. Ramaddii kana keessaa Seeraaliyoon goolii 2 fi 1 Jibuutii injifatteetti. Ijiptii qabxii 26 sadarkaa tokkoffaa, Burkina Fasoon 21 lammaffaa yoo xumurtu, Seeraaliyoon 15 sadaffaadha. Jibuutiin tapha tokkollee osoo hin injifatin tapha jalqabaa Itoophiyaa waliin qixa baateerraa qabxii 1 argachuun sadarkaa 6ffaan xumurte. Ramaddii Gaanaan Akraatti Komoros injifachuun yeroo 5ffaaf waancaa addunyaaf darbuu ishee mirkaneeffatte. Istaadeemii ispoortii Akraa deeggartoota 38 fuulduratti 1-0 Komoros kan injifatte Gaanaan biyya Afrikaa 5ffaa hirmaannaa waancaa addunyaa 2026 argatte taatee jirti. Kaleessas taphattoota akka Antoine Semenyo Premier League goolii 6 galchee fi taphattoota akka Jordaan Ayyuu qabaattus sararri fuulduraa isaanii qabbanaa ture. Ta'us Gaanaaf taphataan sarara fuulduraa Tottenham Muhammad Quddus goolii takkitti injifannoo yoo galchuu Toomaas Paartee gooliin kun akka galuuf haala mijeesse. Ramaddii jalatti biyyoota akka Madagaskar, Maalii fi Komoros waliin kan ramadamte Gaanaan taphoota 10 taphatteerraa qabxii 25 walitti qabachuun imala gara Ameerikaa kaabaa mirkaneeffatte. Gareen otoo leenjii Gaanaan waancaa Afrikaan ala ta'uun isaan gaabbisiisee ture. Amma garuu beenya argataniiru. Ramaddii kana irraa Maaliin 4-1 Madagaskar, Afrikaan giddu
galeessaa 3-2 Chad injifataniiru. Ramaddii keessaa Niger goolii 1-0 Zambia injifachuun carraa sadarkaa lammaffaan xumuruu bal'ifatte. Gulaalli waancaa addunyaa biyyoota Afrikaa kanaan har'aa fi boru biyyoonni dabalataa 4 darbuu isaanii mirkaneeffatu. Har'aa ramaddii Kaameroon keessa jirtu keessaa Keepi Verdeen Iswaatinii yoo injifatte warri Zabilu Chaarkii yeroo jalqabaaf waancaa addunyaa irratti kan hirmaatu ta'a. Angoolaa waliin kan taphattu Kaameroon yoo Keepi Verdeen mo'amte qofa waancaa addunyaaf darbiti. Ramaddii makanaa Moorishees Liibiyaa waliin taphatti. Ramaddii handursitee waancaa addunyaaf kan darbite Tuuniiziyaan Naamiibiyaa, Ekwaatooriyaal Giiniin Laayiberiyaa, Saa'o Toom Piriinsippeen Maalaawii waliin taphatu. Sudaan Kibbaa Toogoo Leesettoon Zimbaabuwee waliin taphoota biroo har'a taphatamanidha. Boru biyyoonni akka Koodivaar, Gaaboon, Naayijeeriyaa fi Senegaal waancaa addunyaa kanaaf darbuuf carraa bal'aa qabu. Senegaal Maawurtaaniyaa, Beeniin, Naayijeeriyaa, Koodivaar, Keeniyaa waliin taphachuun hiree isaanii ofiif yoo murteeffatan Naayijeeriyaa fi Afrikaan Kibbaa qabxii biyyoota biroo eeguufis ni dirqamu. Gulaalli waancaa addunyaa biyyoota Awurooppaan tapha Neezerlaandis Fiinlaand mootee Memphis Depay Riikaardii fooyyessuutti fufe. Skootlaand Beelaarus mo'achuudhaan carraa ishee dheereffatteetti. Leenjisaan Skootlaand Steve Clark qabxii 3 argannus ga'umsa dirree irratti mul'isne gaariin turre jedhanii Abubakar Abdallaa. Welcome to Hampden Park as Scotland face Belarus in Gulaalii waancaa addunyaa biyyoota Awurooppaatiin Scotland kaleessa dirree isheetti 2-1 Belarus mo'achuudhaan dursituu ramaddichaa Denmark waliin qabxii 10 qixxaatte. Neezerlaandis immoo Fiinlaand mo'attee darbuu ishee mirkaneeffachuudhaaf dhiyaattee jirti. Ramaddichaatti kan argamtu Scotland Glasgow Stadium Hampden Parkitti Belarus tapha simatte. Jee Adams daqiiqaa 15ffaatti goolii galcheen biyyattii dursa qabsiise. Taphni boqonnaa deebii xumuramuudhaaf daqiiqaan 6 qofti yeroo hafutti taphataan Naapoolii Scott McTominay goolii lammaffaa galche. Ramaddi makanaan kaleessuma Denmark 3-1 Greece injifattee jirti. Taphoonni gulaalii lama yeroo isaan hafutti Denmark fi Scotland qabxii 10 wal qixxaachuudhaan ramaddichaa dursaatii jiru. Leenjisaan Scotland Steve Clark qabxii 3 argatanis ga'umsa gadi aanaa gariin isaanii dirree irratti mul'isaa ture kan gaddan ta'uu dubbatani. Dursaan taphattoota garichaa Andy Robertson ga'umsi mul'isni kan numa daalu miti jechuudhaan garee isaanii keeke. Scott McTominay immoo amarraa kaasee taphoonni hunduu hanga dhumaatti murteessaadha jechuudhaan qabxii 3 argachuun gaarii ta'us kana caalaa fooyya'uu akka qaban dubbate. Ramaddii gaatiin Neezerlaandis Vaankuruuf Areenaatti Fiinlaand simattee 4-0 mo'achuun qabxii 16 ramaddii ishee dursuun waancaa addunyaaf darbuudhaaf dhiyaattee jirti. Don Maalan daqiiqaa 8ffaatti goolii jalqabaa Neezerlaandisiif galche. Taphataan Liverpool Virgil van Dijk goolii lammaffaa dabaleen 2-0 dursuutti fufani. Waggoota 10 darbaniif biyya isaatiif taphachaa kan jiru Virgil van Dijk goolii 11ffaa Neezerlaandisiif lakkoofsiseera. Memphis Depay penaaltiin goolii 3ffaa dabalee Neezerlaandis 3-0 dursuun boqonnaa baate. Depay biyya isaatiif goolii 54 galchuun riikardii kanaan dura Van Persien goolii 50 qabamee ture erga qixxaate as gooliiwwan dabaleen riikardii san caalatti fooyyiseera. Boqonnaa deebii Koodii Gaappoon goolii 4ffaa Neezerlaandisiif galcheen biyyattiin taphoota gulaalii 6 taphatte keessaa 5ffaa mo'achuun qabxii 16 ramaddii ishee dursuutti fufte. Neezerlaandis taphatte aanu Poolaand waliin ji'a dhufu taphattu mo'annaan waancaa addunyaatiif darbuun mirkaneeffatti. Ramaddichaan lammaffarra kan jirtu Poolaand gara Luteeniyaa imaluudhaan gooliiwwan Sebastiyaan Zimanskii fi Roobert Lewandowskiin galchaniin 2-0 injifachuun qabxii 13 lammaffarra jirti. Kaleessuma ramaddii laatiin Kirooshaan Jibraaltar simattee 3-0 mo'achuun qabxii 3 lammaffarra kan jirtu Riippablika Cheek caaltee ramaddicha dursaa jirti. Odolli Faarawaa Riippablika Cheek simattee 2-0 mo'achuun qabxii 1 qofa lammaffara kan jirtu Cheekiin caalamuu isheetiin ammas carraa qabdi. Ramaddii haatiin Roomaaniyaan 1-0 Oostiriyaa yoo injifattu San Marinoon Saayipras keessummeessitee 4-0 mo'atamte. เข้าซ้ายแหวกมาลองเปิดลูกโด่งมงเรียบร้อยเลยครับขึ้นนำ Gulaalli waancaa addunyaa biyyoota ardii Awurooppaatiin sanbata Poortugaal, Ispeenii fi Noorweey morkattoota isaanii yoo injifatan Erling Haalaandii fi Kiristiyaanoo Roonaaldoo'n peenaalitii osoo hin galchiin hafanii. Abdurrahmaan Amiin. Welcome to Hampden Park as Scotland face Belarus in Gulaalii waancaa addunyaa biyyoota Awurooppaatiin Scotland kaleessa dirree isheetti 2-1 Belarus mo'achuudhaan dursituu ramaddichaa Denmark waliin qabxii 10 qixxaatte. Neezerlaandis immoo Fiinlaand mo'attee darbuu ishee mirkaneeffachuudhaaf dhiyaattee jirti. Ramaddichaatti kan argamtu Scotland Glasgow Stadium Hampden Parkitti Belarus tapha simatte. Jee Adams daqiiqaa 15ffaatti goolii galcheen biyyattii dursa qabsiise. Taphni boqonnaa deebii xumuramuudhaaf daqiiqaan 6 qofti yeroo hafutti taphataan Naapoolii Scott McTominay goolii lammaffaa galche. Ramaddi makanaan kaleessuma Denmark 3-1 Greece injifattee jirti. Taphoonni gulaalii lama yeroo isaan hafutti Denmark fi Scotland qabxii Gets it on his left, here's the cross!
Gulaalli waancaa addunyaa biyyoota ardii Awurooppaatiin sanbata taphoonni 8 yoo taphataman 7 injifannoon tokko ammoo qixaan goolabame. Portugaal, Spain, Norway fi Italiin peenaalitii argatanii Cristiano Ronaldo, Erling Haaland, Ferran Torres fi Matteo Retegui taphattoota peenaalitii osoo hin galchin hafanii. Tarkiyyee fi Norway ammoo biyyoota morkattoota isaanii irratti goolii hedduu galchuun injifatanidha. Stadio Jose Alvaldetti Ireland kan simatte Portugaal goolii 1-0 irra aanuun injifannoo ishee dhibbantaa dhibbaa itti fufsiifte. Portugaal goolii injifannoo argachuudhaaf daqiiqaa 90 oliif eeguuf dirqamte. Taphichaan daqiiqaa 75ffaa irratti Portugaal peenaalitii yoo argattu Cristiano Ronaldo jalaa goolii eegaan Ireland Hoyin Kiilar qolachuun Ronaldoonis goolii malee dirreedhaa bahe. Ta'us taphni daqiiqaa idilee 90 xumuramee daqiiqaa dabalataa 91ffaa irratti Ruben Neves goolii galcheen Portugaal qabxii 3 akka argattuuf gargaare. Portugaal kubbaa hedduu gara gooliitti yaalte keessaa 6 kallattii goolii kan eeggatte yoo ta'u tokko qofa galchuun irraa milkoofte. Taphoota 3 taphatte irraa qabxii 9 kan qabdu Portugaal biyya isheetti aantu qabxii 5 caaluun ramaddii ishees dursaa jirti. Ramaddii kana Hangaariin Armiiniyaa goolii 2-0 injifachuun qabxii 4 sadarkaa lammaffaa irratti argamti. Shaampiyooniin Awurooppaa Spain dirree ishee irratti Joorjiyaa simachuun goolii 2-0 injifatte imala injifannoo itti fufsiifte. Spainiif taphataan sarara fuulduraa Crystal Palace Yeremi Pino goolii jalqabaa yoo galchuu Mikel Oyarzabal goolii lammaffaa dabale. Taphataan sarara fuulduraa Barcelona Ferran Torres ammoo peenaalitii Spain argattee osoo hin galchin hafuun taphattoota sanbata peenaalitii osoo hin galchin hafan keessaa tokko tahe. Spain biyya taphoota gulaallii waancaa addunyaa hanga ammaatti injifannoon itti fufaa jirtu keessaa tokko yoo taatu tapha ramaddii 4ffaa boru Bulgaariyaa waliin taphatti. Spain waliin ramaddii jala kan jirtu Turkiyyeenis dirree isheetiin ala Stadio Vasilevskiitti Bulgaariyaa goolii 6-1 injifatte. Taphataan sarara fuulduraa Real Madrid Arda Güler tapha kanaan goolii 1 Tarkiyyeef galchuun tokko ammoo hiriyoota isaatiif mijeesse. Tarkiyyeen taphicha dhibbentaa 78 caalmaa taphaa yoo fudhattu kubbaa kallattii goolii eeggatan 8 yaalte keessaa 6 galchite. Ramaddicha Spain qabxii 9 yoo dursitu Turkiyyeen qabxii 6 aanti. Norway dirree ishee irratti Israa'el simachuun goolii 5-0 irra aante. Taphataan sarara fuulduraa Manchester City Erling Braut Haaland goolii 3 yoo galchuu peenaalitii tokko ammoo goolii eegaan Israa'el Dani Perez jalaa qolate. Goolii 2 hafan ammoo taphattootuma Israa'eltu garee isaanii irratti galche. Haaland sanbata goolii yoo galchuu taphoota 10 walitti aansuun goolii galchuun riikardiin itti fufeera. Walumaa galatti ammoo taphoota 46 biyyaaf taphateen goolii 51 galchuu isaati. Ramaddima kanaa Itaaliin goolii 3-1 Istooniyaa injifatte. Itaaliidhaaf Moiskiin, Matteo Retegui fi Francisco Esposito gooliiwwan injifannoo taphattoota galchanidha. Matteo Retegui ammoo peenaalitii Italiin argatte osoo hin galchin hafuun taphataa 4ffaa sanbata peenaalitii osoo hin galchin hafe ta'eera. Norway ramaddii kana qabxii 18 yoo dursitu Italiin 12 itti aanti. Sanbatuma Albaaniyaan 1-0 Sarbiyaa yoo injifattu Laatviyaa fi Andooraan goolii 2 qixaan xumuran.